humna addaa naannoo Oromiyaa kabajamtoota abbootii hawaasa adda addaa naannoo keenya keessatti argamtan dargaggoonni, shamarran, hojjettoonni mootummaa seektara federaalaatii fi seektara naannoo Oromiyaatti argamtan duraan dursee baga gammanne jechuun barbaada. Ittaansuudhaan akkuma beekamutti guyyaa har'aa biqiltuu dhaabuudhaaf karoora qabanneen karoora keenya galmaan geenye waan ta'eef ammas irra deebi'ee baga gammaddan jechuun barbaada. Egaa ammaatti ganama sa'aatii 12 irraa kaasee hanga galgala sa'aatii 12tti biqiltuu miliyoona 300 fi miliyoona 4 dhaabuudhaaf karoorfanne. Karoora keenya keessaa raawwiin keenya waggaa ilaallu biqiltuu miliyoona 300 fi miliyoona 27 fi 339,570 kan dhaabne waan ta'eef kunis dhibbantaan waggaa ilaallu harka dhibba keessaa 107 kan raawwanne waan ta'eef baga gammaddan jedhee ammas maqaa kootii fi maqaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumama Oromiyaatiin irra deebi'ee kaasuun barbaada. Egaa akkuma beekamutti biqiltuun dhaabuun akka naannoo keenyaatti karoora guddaa qabanne akka biyyaattis karoorri guddaa qabamee itti deemamaa ture. Egaa karoorri kun akkuma beekamu muummichi ministeeraa keenya dhimma kanarratti xiyyeeffannoo addaa kennuudhaan dursa hangafummaadhaan fudhachuudhaan bara darbe biqiltuun akka dhaabbatu kallattii kaa'uudhaan karoorri irratti bahee kan hojjetame yoo ta'u akka naannoo keenyaatti biqiltuun biliyoona 1.9 bara darbe kan dhaabbate yoo ta'u bara darbe guyyaa tokkotti adoolessa 22 biqiltuu miliyoona 211 kan dhaabnedha. Kanaaf bara kana karaa adda ta'een itti deemuudhaan uummanni keenya daangaarraa madaangaatti bal'inaan socho'uudhaan hojii kanarratti xiyyeeffatee bu'aa gaarii agarsiisee jechuun ni danda'ama. Kallattiiwwan gurguddaa keenya keessaa guyyaa har'aa akka laalletti milkaa'insa guddaa kan argannedha. Inni tokkoffaan jalqaba qophii keenyaati. Jalqaba qophii keenyaa boolla qopheessuu irratti milkaa'ina guddaadhaan boolli haala gaariidhaan kan qophaa'ee fi kan xumurame ta'uusaa kaleessa ibsineerra. Haala wal fakkaatuudhaan biqiltuun har'a guyyaa har'aa achi ga'uusaa mirkaneeffachuun dhaabuudhaafis haala mijaa'aa ta'uusaa inni kunis karaa milkaa'aa ta'een biqiltuun bakka boollaa qaqqabee utuu waliin hanqatiin dhaabbiinsi adda addaa akka godhamuuf gahee guddaa gumaachee jira. Inni itti aanuu fi inni guddaan uummanni dammaqiinsa adda addaatiin sirriitti kakaasuudhaan uummanni magaalaas uummanni baadiyyaa keessa jirus raayyaan ittisa biyyaas poolisiin naannoo keenyaa akkasumas humni nageenyaa hundi karaa addaatiin xiyyeeffannoo kennee sochii guddaa akka godhu kallattii taa'ameen rakkoo tokko malee rakkoo tokko toon uumamin akka naannoo keenyaatti kan xumurame ta'uusaati. Arfaffaarratti akka karooraatti kan qabanne egaa akkuma beekamutti dhibee COVID-19 rakkoon akka addunyaatti jiru haala wal fakkaataadhaan akka biyyaattis naannoo keenyattis waan jiruuf isa kanarraa uummanni of eeggannoo akka godhuuf qajeeltoowwan dhaabbileen fayyaa kaan giddu galeessa godhachuudhaan qajeeltoo kana qabannee akka itti deemnu keessattuu of eeggannoo adda addaa akka goonu karaa jedhuun kallattii taa'een uummanni keenya hundi asirratti xiyyeeffannoo addaa kennee biqiltuu dhaabee jira. Kanaaf biqiltuun guyyaa har'aa dhaabbate kun akka naannoo keenyatti waggaa ilaallu godinaalee naannoo keenya keessa jiran 19 akkasumas godinaalee naannoo keenya keessa jiran 21 fi magaalota naannoo keenya keessa jiran 19tti gandoota 6,000 olitti buufata adda addaa gandaa gadi jiru hedduu kan ta'e keessatti kan socho'amedha. Egaa waliigala uummanni guyyaa har'aa biqiltuu dhaabuu irratti hirmaate waggaa ilaallu miliyoona 13.1dha. As keessaa parsentaan 32 kan ta'u dubartootadha kan hirmaate. As keessatti dargaggoonni hedduun humni raayyaa ittisaa poolisiin naannoo keenyaa hojjetaan mootummaa federaalaa hojjetaan naannoo keenyaa uummanni keenya qonnaan bulaan baadiyyaa jiraatu shamarran dargaggoon hundi uummanni naannoo keenyaa bahee irratti hirmaateera. Haaluma kanaan raawwii godinaalee keenyaa yoggaa ilaallu godinni Arsii kan qabate keessaa parsentii 107 raawwatee jira. Godinni Shawaa Lixaa
kan qabate keessa godinni Harargee Bahaa kan raawwate keessa persentii 112 kan raawwate yoo ta'u godinni Shawaa Lixaa kan qabate keessa persentaa 95 fi qabxii 7 raawwateera. Godinni Jimmaa persentaa kan qabate keessa persentaa 123 qabxii 6 kan raawwateedha. Harargee Lixaa kan qabate keessa persentaa 164 qabxii 8 kan raawwateedha. Iluu Baaburaa persentaa 99 qabxii 4 kan raawwate ta'uusaa. Wallagga Bahaa persentaa 111 qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Arsii Lixaa persentaa 100 tuqaa 6 kan raawwate ta'uusaa. Shawaa Kibba Lixaa persentaa 92 tuqaa 8 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Bunnoo Beddellee persentaa 117 fi qabxii 8 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Baalee Bahaa persentaa 78 fi qabxii 3 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Baalee persentaa 96 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Shawaa Kaabaa persentaa 101 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Shawaa Bahaa persentaa 101 qabxii 6 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Qellem Wallaggaa persentaa 116 qabxii 7 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Horroo Guduruu Wallaggaa persentaa 100 qabxii 1 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Addaa Naannoo Finfinnee persentaa 119 qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Wallagga Lixaa persentaa 100 qabxii 3 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Gujii persentaa 99 qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Gujii Lixaa persentaa 111 fi qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Godinni Booranaa persentaa 101 qabxii 2 kan raawwate ta'uusaati. Walumaa gala godinaaleen keenya hedduun karoora isaaniitii fi karoora isaaniitii ol kan raawwatan waan ta'eef ammas irra deebi'ee godinaalee keenyas uummata godina sana jirus baay'ee galata guddaa galchuufiin barbaada. Haaluma wal fakkaataadhaan hawaasni magaalaa keessa jiraatu magaaloti keenyas maal fakkaatu kan jedhu ibsuun barbaada. Tokkoffaa magaalaan Adaamaa persentaa 110 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Buraayyuu persentaa 85 qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Baatuu persentaa 49 qabxii 7 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Roobee persentaa 49 qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Duukam persentaa 103 qabxii 7 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Sulultaa persentaa 29 qabxii 1 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Jimmaa persentaa 104 qabxii 4 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Laga Xaafoo Laga Daadhii persentaa 50 qabxii 3 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Galaan persentaa 100 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Sabbataa persentaa 105 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Walisoo persentaa 100 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Laqamtee persentaa 102 qabxii 4 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Hoolotaa persentaa 98 fi qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Asallaa persentaa 86 qabxii 7 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Shaashamannee persentaa 43 qabxii 5 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Amboo persentaa 106 qabxii 8 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Bushooftuu persentaa 125 qabxii 3 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Mojoo persentaa 85 qabxii 2 kan raawwate ta'uusaa. Magaalaan Bishaan Gurraachaa persentaa 18 qabxii 5 kan raawwate ta'uudhaan walumaa gala magaalonni keenya persentaa 84 qabxii 48 kan raawwatanidha. Akka waliigalaatti hoggaalaan akka naannoo keenyaatti persentaa 107 raawwachuudhaan guyyaa har'aa haala milkaa'aadhaan kan xumuramee fi akka waliigalaatti immoo iddootti biqiltuun dhaabbatu hundatti nageenya amansiisaa haala gaariidhaan kan xumurame waan ta'eef baga gammanne jechuun barbaada. Ammas irra deebi'ee galatooma. Amaalfi moo taane አመሰግናለሁ። የተከበራችሁ ኦሮሞ ህዝብ፣ የተከበራችሁ የክልላችን ነዋሪዎች፣ የተከበራችሁ የመከላከያ ሰራዊታችን አባላት፣ የተከበራችሁ
የልዩ ኃይልና የኦሮሚያ ፖሊስ አባላት፣ የተከበራችሁ የአባገዳዎች፣ የሃይማኖት መሪዎች፣ ወጣቶች፣ ሴቶች ሁላችሁም በዛሬ ቀን በዚህ የችግኝ ተከላ ላይ የተሳተፋችሁት በሙሉ በመጀመሪያ አስቀድሜ እንኳን ደስ አለን ለማለት ፈልጋለሁ። በመቀጠል እንደሚታወቀው በዛንድሮ ዓመት በክልላችን የችግኝ ተከላን አስመልክቶ የተለያዩ ስራዎችን አከናውነናል። ከነዚህ ስራዎች እንግዲህ እንደሚታወቀው የችግኝ ዝግጅት ከዛም ደግሞ የጉድጓድ ዝግጅትና ሌሎች ተግባራቶችን ፈጽመናል። በዛሬው ቀን እንደሚታወቀው ወደ 304 ሚሊዮን የሚሆን ችግኝ በአንድ ቀን ለመትከልና የአረንጓዴ አሻራ ቀን ብለን ከፍተኛ ዝግጅት አድርገናል። በዚህ ዝግጅት ባደረግነው ዝግጅት የዛሬ ክንውናችን በምናይበት ጊዜ በአጠቃላይ የተከናወነው 327 እስካሁን የተተከለው 327 ሚሊዮን 339570 ችግኝ ሲሆን ይሄ በፐርሰንት ሲታይ 107% በክልላችን ደረጃ ተከናውነዋል። ሁላችንም እንኳን ደስ አለን ለማለት ፈልጋለን። በመቀጠል እንደሚታወቀው አምና በጠቅላይ ሚኒስቴራችን በክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴራችን ዶክተር አብይ አህመድ አማካይነት ይሄንን ተግባር እንዲፈጸም እና በራሳቸው ኢኒሼቲቭ እቅድ በማዘጋጀት እስከታች ድረስ በህብረተሰቡ ተሳትፎ የችግኝ ተከላ እንዲከናወን ከፍተኛ ስራ ተሰርቷል። በዚህ መሰረት ክልላችን ወደ 1.9 ቢሊዮን የተተከለ ሲሆን በአንድ ቀን የአረንጓዴ አሻራ የችግኝ ተከላን አስመልክቶ 211 ሚሊዮን የሚሆን በአንድ ቀን የተከልን ሲሆን እስካሁን ድረስ የችግኝን የመንከባከብና በተለይ ጠቅላይ ሚኒስቴራችን የችግኝን በመንከባከብና የችግኝ በቀጣይነት እንዲጸድቅ ከማድረግ አንጻር በራሳቸው ተነሳሽነት ያደረጉት እንቅስቃሴን ተቀብሎ ህዝባችንን ያንን በማሳካት ከ84% በላይ ችግኝ ጸድቋል ማለት ይቻላል። ስለዚህ ይሄ ትልቅ ድል ስለሆነ በተጨማሪም በአገር አቀፍ ደረጃም በተመሳሳይ ሁኔታ የተከናወኑ ስራዎች ስላሉ ይሄንን ወደ ራሳችን ወስደን ሰፊ እንቅስቃሴዎችን አድርገናል። በዛሬው ቀን እንግዲህ ባደረግነው እንቅስቃሴ እስካሁን ድረስ 4 ዋና ትላልቆችን አስቀምጠን የሰራነው ስራዎች በስኬት አከናውነናል። በጥሩ ሁኔታ ፈጽመናል። አንደኛው ያው የችግኝ ዝግጅት ነው። ሁለተኛው የጉድጓድ ዝግጅት ነው። ሶስተኛ ደግሞ ህዝባችን ራሱን ጠብቆ በኮቪድ-19 በሽታ ራሱ እንዲከላከል ያደረግነውና ያስተላለፍነውን ተግባር አከናውነዋል። በተጨማሪም ያስቀመጥናቸው ታርጌቶች በተለይ እያንዳንዱ ዞን የችግኝ ተከላ ላይ ሰፊ እንቅስቃሴ እንዲያደርግና ህብረተሰቡን በመቀስቀስ ራሳቸውም እንዲሳተፉ ሁሉም የህብረተሰብ ክፍላችን እንዲሳተፍ ባደረግነው መሰረት ግባችን አሳክተናል። ስለዚህ አሁንም ደግሜ እንኳን ደስ አላችሁ ማለት ፈልጋለሁ። በተጨማሪ እንግዲህ እስካሁን ድረስ ከጠዋት 12 ሰዓት ጀምሮ እስከ ማታ 12 ሰዓት ድረስ የተከናወኑት የዞኖቻችንና የከተሞቻችን እንቅስቃሴ ምን ይመስላል የሚል ለመግለጽ ያክል ነው። አንደኛ አርሲ ዞን ካቀደው 107% አከናውነዋል። ሁለተኛ ምስራቅ ሐረርጌ 112% አከናውነዋል። ምዕራብ ሸዋ 95.7% አከናውነዋል። ጅማ ዞን 123.6% አከናውነዋል። ምዕራብ ሐረርጌ 164.8% አከናውነዋል። ኢሉባቦር 99.4% አከናውነዋል። ምስራቅ ወለጋ 111.5% አከናውነዋል። ምዕራብ አርሲ 106.9% አከናውነዋል። ደቡብ ምዕራብ ሸዋ 92.8% አከናውነዋል። ቡኖ በደሌ ዞን 117.8% አከናውነዋል። ባሌ ምስራቅ ባሌ 78.3% አከናውነዋል። ባሌ 96% አከናውነዋል።
ሰሜን ሸዋ 101.1% አከናውነዋል። ምስራቅ ሸዋ 101.6% አከናውነዋል። ቄለም ወለጋ 116.7% አከናውነዋል። ሆሮ ጉዱሩ ወለጋ ዞን 100.1% አከናውነዋል። ኦሮሚያ ልዩ ዞን 119.5% ያከናወነ ሲሆን ምዕራብ ወለጋ 100.3% አከናውነዋል። ጉጂ ዞን 99.5%፣ ምዕራብ ጉጂ 111.5%፣ ቦረና 101.2% አከናውነዋል። በአጠቃላይ ዞኖቻችን በምናይበት ጊዜ 109% አከናውነዋል ማለት ነው። ቀጥሎ ደግሞ የከተሞችን በምናይበት ጊዜ አዳማ ከተማ 110.2%፣ ቡራዩ ከተማ 85.5%፣ ባቱ ከተማ 49.7%፣ ሮቤ ከተማ 49.5%፣ ዱከም ከተማ 103.7%፣ ሱሉልታ 29.1%፣ ጅማ ከተማ 104.4%፣ ለገጣፎ ለገዳዲ 50.3%፣ የገላን ከተማ 100%፣ ሰበታ ከተማ 105.1%፣ የወሊሶ ከተማ 100%፣ የነቀምት ከተማ 102.4%፣ የወለታ ከተማ 98.3%፣ አሰላ ከተማ 86.7%፣ ሻሸመኔ 43.5%፣ አምቦ 106.8%፣ ቡሾፍቱ 123.3%፣ ሞጆ 85.2%፣ ቢሻንጉራቻ 18.5%። በአጠቃላይ ከተሞቻችን አንድ ላይ ሲደመር 84.48% ያከናወነ ሲሆን እንግዲህ በአንድ ላይ ሲደመር የከተሞችና የዞኖቻችን በምንደምርበት ጊዜ ወደ 107% የተከናወነ ሲሆን በአጠቃላይ ዛሬ የተደረገው ከፍተኛ ርብርብ እና የህዝባችን ተሳትፎ አሁንም ትልቅ ስለሆነ ህዝባችንን እያመሰገን ከዚህ ይህንን ለማስተላለፍ እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። ታንሱራን ከበጀሞ ዶክተር ግርማ ፈኔትራ ሞተን ወገለተ ተታ ከበጀማ ኡመታ ናኖ ኬኛ ዱራን ዱርሳ ቃማ ሰገንታ አሻራ መገሪሳ በረኩማ ለማፍ ኩዳለማ ከንተ ሰገንታ ቢቅልቱ ዳቡ ጉያ ቶኮ ሚልኬሱ ኬኛፍ ኡመን ኬኛ ሁንዲ በገገመኔ በገገመደን ሲንጀቹን በርባድ አኩማ ቤከም ካሮራ አሻራ መገሪሳ ሙምች ሚኒስትራ ኬኛ ከለቲ ኢፈታ ኢካውዳን ሞቱማ ናኖ ኬኛሞ ካሮራ ቀበተማ ናኖ ራቲ አንገ ገንዳት ከራ ኡመተ እርማችሴን ቆጴሱዳን ኡመተ ኬኛሞ ዳንጋዳ አንገ ዳንጋት ፋይዳዳፍ በርባችሱማ ወጂ ከናረት ሁባኖን ጋንተ ፎሊ ገልቴና ኮማሙ ጎቹዳን milkaa'inni arra argame kun argamuu danda'eera. Kanaafis uummanni naannoo keenya miliyoona 13 ta'u biqiltuu guyyaa tokkotti miliyoona 327 dhaabuudhaan riikardii bara darbe galmeessinee turre ofuma keenya hooyyessuudhaan seenaa haaraa galmeessinee jirra waan ta'eef maqaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiif maqaa kootiin qaama hawaasaa hunda sagantaa biqiltuu dhaabuu kanarratti hirmaate daangaadhaa hanga daangaatti magaalaadhaa hanga baadiyyaatti uummata keenya hirmaate hunda maqaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin irra deebi'ee galateeffachuun barbaada. Egaatii milkaa'insi arra galmeessine kun adda kan isa godhutu jira. Innis bara darbe karoora ashaaraa magariisaa waggaa tokko irratti biqiltuu miliyoona 211 waa dhaabnu rakkoon koronaa kan hin jirre ta'uu isaatiif bara kanammoo qormaata guddaa koronaan nutti fide keessa teenye qormaatilee adda addaa torbee biqiltuu dhaabuu kana keessa iddoo adda addaatti nu qunnamaa turanis dandamachuudhaan uummanni keenya lakkoofsi biqiltuu bara kana dhaabbate kun kan bara darbeerra 50% oliin dhaabuun keenya qormaata kamiyyuu keessa teenye
galma misoomaa qabanne kamiyyuu milkeessuu kan dandeenyu ta'uu keenya kan nutti agarsiisedha. Kanaafis milkaa'ina sagantaa biqiltuu dhaabuu kanarratti arganne hojiilee misooma keenyaa afanii jiran irratti, hojiilee gannaa, hojiilee bonaa ittaananii dhufan irrattis uummanni keenya karaa wal fakkaatuun daangaadhaa hanga daangaatti socho'ee galmaan akka inni ga'u amantaa guddaatiif muuxannoo guddaa nuu ta'ee jira jechuudha. Biqiltuun har'a dhaabne kun dhaabuun keenya waan tokko ta'e biqiltucha dhaabuun galma miti ofiisaati. Biqiltuun har'a dhaabame kun kunuunfamee eegamee bishaan iddoo barbaachisutti bishaan kennuudhaan aramuuf shoogaluun iddoo barbaachisutti shoogaluudhaan latiinsi biqiltuu bara kana dhaabne akkuma kan bara darbee 84% kan milkeessine kan bara kana immoo isarra fooyyee karaa ta'uun akka milkaa'uu danda'u uummanni keenya ammas kunuunsa biqiltoota har'a dhaabbataniitiif sagantaa ashaaraa magariisaatiin bara kana dhaabbatanii irratti hirmaannaa guutuu akka inni godhu asuma waamicha koon dabarsaa. Ogeessota seektara qabeenya uumamaatiif bosonaa irratti hojjetaniifis dhaamsi an qabu. Kana dura biyya kana keessatti hojii qabeenya uumamaatiif keessumaayyuu hooggansi siyaasaa xiyyeeffannoon kennaa ture xiqqaa akka ta'etti komachaa tureera ogeessi. Yeroo ammaatti seenaa keessatti karaa argamee hin beekne hooggansi siyaasaa sagantaa biqiltuu dhaabuu kunuunsa qabeenya uumamaatiif xiyyeeffannoo guddaa kennee jira. Uummanni keenya daangaadhaa hanga daangaatti nu duukaa hirmaachaa jira. Kanaaf ogeessi immoo ogummaa isaatiin biqiltuuwwan dhaabbatan kana kunuunsuudhaan deeggarsa teeknikaa gochuudhaan amma inni qabatee bosona ta'utti deeggarsa barbaachisaa ta'e goone uwwisa bosona naannoo keenya, uwwisa bosona biyya keenya guddisuutu nurraa eegama. Dhumarrattis biqiltuun dhaabne kun muka ta'e, bosona ta'e naannoo tasgabbeessuu keessatti burqaan akka maddu gochuudhaan jiruuf jireenya hawaasa keenya akka inni fooyyessuu danda'uuf kanaafis uummanni keenya irraa fayyadamaa akka inni ta'u karoora bulchiinsa sululaa akkasumas immoo karoora itti fayyadama isaa dargaggoonni keenya qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaan keenya biqiltuu dhaabee kanarraa karaa itti fufiinsa qabuun akka inni itti fayyadamuu danda'u gochuudhaaf seektaroota dhimmi ilaalu wajjin yeroo gabaabaa keessatti karoora kanaaf ta'u hojjennee hojiirra kan oolchinu ta'uusaa akka mootummaa naannoo Oromiyaatti kana mirkaneessuun barbaada ulfaadhaan jedha. Waan amma jedhe kana afaan Amaariffaatiin irra deebi'uudhaaf የተከበርከው የክልላችን ህዝብ በተለይ በዛሬው ዕለት የአረንጓዴ አሻራ አካል የሆነው የአንድ ቀን የችግኝ ተከላ ፕሮግራም በማሳካታችን አንድ ላይ ሆነን እንኳን ደስ አለን እንኳን ደስ አላችሁ ለማለት ፈልጋለሁ። በተለይም ደግሞ ባለፈው አመት ጠቅላይ ሚኒስትራችን ባስቀመጠው አቅጣጫ መሰረት የክልላችን መንግስት ደግሞ በሳል የሆነ እቅድ ከክልል እስከ ቀበሌ ድረስ በመዘርጋት በዚህ እቅድ ላይም ከዝግጅት ምዕራፍ ጀምሮ እስከ ትግበራ ምዕራፍ ድረስ ህብረተሰባችንን ከጫፍ እስከ ጫፍ በማሳተፍ በሰራነው ስራ ይሄንን ስኬት ማስመዝገብ በመቻላችን በራሴና በኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት በዚህ ውስጥ የተሳተፉትን ህዝባችንና ባለድርሻ አካላትን በሙሉ ማመስገን ፈልጋለሁ። ይሄ ስራ እንዲሳካ አስተዋጽኦ ላደረጉት አካላት እያመሰገንኩ አሁንም ቀሪው ስራ እነዚህ ዛሬ የተከልናቸውን ችግኞች የመንከባከብ የመኮትኮት ውሃ የማጠጣት የማሳደግ ስራ ይጠበቅብናልና ህዝባችን አምና እንዳደረገው ዛሬም ደግሞ የተተከሉትን ችግሮች በመንከባከብ አምና ያገኘነውን የ84% ጽድቀት በዘንድሮ ደግሞ ከዚህ የተሻለ ለማስመዝገብ መስራት እንዳለብን በዚሁ ጥሬን ማቅረብ እፈልጋለሁ። በተለይ ደግሞ በዚህ ሴክተር የምንሰራ ሙያተኞች በአገራችን ላይ በተለያየ ጊዜያት ለተፈጥሮ ሀብት ጥበቃና እንክብካቤ የተሰጠው ትኩረት አናሳ እንደሆነ በብዙ ጊዜ ቅሬታ ስናቀርብ ቆይተናል። በአሁኑ ሰዓት ፖለቲካ አመራሩ ከጫፍ እስከ ጫፍ የሰጠውን ከፍተኛ ትኩረትና ቁርጠኝነት ህዝባችን ከዳር እስከ ዳር እያደረገ ያለውን ተሳትፎ በሙያ በመደገፍ ቴክኒካል ድጋፍ በመስጠት እነዚህ የተተከሉ ችግኞች ለምርት ደርሰው ለጥቅም ደርሰው ህብረተሰባችን ተጠቃሚ እስኪሆን ድረስ ሙያዊ ድጋፋችንን መለገስ እንዳለብን በዚሁ አጋጣሚ ጥሬ ማቅረብ እፈልጋለሁ። በመጨረሻም ዛሬ የተከልናቸው ችግኞች አምናም የተከልናቸው ችግኞች አንድ ላይ
አድገው ህብረተሰባችን በቀጣይነት በዘለቄታ ተጠቃሚ እንዲሆን ለማድረግ ህዝቡን ያሳተፈ የተፋሰስ አስተዳደርና አጠቃቀም ለመዘርጋት ክልላችን ለዚህ የሚያስፈልጉ አሰራሮችን በሙሉ እየዘረጋ በመሆኑ ህብረተሰባችን የድካሙን ፍሬ እንዲያገኝና እንዲበላ ለማድረግ በቂ ዝግጅት ማድረጋችንን በዚሁ አጋጣሚ ለማረጋገጥ ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።